Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan gaggaariiwwan bakka jirtan maratti nagaaf rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Ashama harka fuunee isiniin jedha Oromootti qaali. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Inni kuni qullubbiidha. Inshaallah dhibee hedduuf nama fayyada. Inshaallah Rabbii gaditti Rabbiin dhibee teenya hundaa nu haa aafi'u. Dawaa hundaa sababa Rabbiin nu haa godhu. Inshaallah Rabbii gaditti qullubbiin faayidaa hedduu akka qabu namni hunduu hin beeka. Akkasuma itti fayyadama alaala an ofii kiyya itti fayyadamee ilaalee waa hedduu nu fayyade. Alhamdulillah, doktorri akkasuma itti fayyadamaa jedha. Keessattuu zanjabilaa fi leemuun kokkee wayitaa nama qabu, qufaan yookaan sagaleen nama duudu, daa'imaa fi leemuu bishaan ho'aa yoo itti fayyadaman hedduu xuruudha. Sagalee kennallee fi baay'ee nu fayyada. Akkasuma waa hedduu nu fayyada. Inni kun bishaan burcuqqootti naqadhe. Inni kun leemuudha. Inni kun immoo qullubbiidha. Inni isinitti mul'ata yaada. Inni kun qullubbiidha. Qullubbii, zanjabila, leemuu waa sadi walitti makee akkanatti burcuqqootti naqee bishaan wajjin akkanatti bulchee ganama hirribaa ka'u garaa qullatti dhugaa. Isinillee akkasitti fayyadama laala. Yookaan immoo liqeessanii jijjiiruudhaan jechuu, qullubbii akkanatti akka kiniiniitti liqimsanii bishaan wajjin liqimsuun akkasitti illee hin danda'ama. Yookaan immoo akkanatti bishaan isaa kana ganama garaa qullatti dhugulleen hin danda'ama. Akkuma isinitti toletti itti fayyadama. Qullubbiin foolii waan qabuuf ilkaan keenya amma amma rigachuu barbaachisa. Isa kana itti fayyadamnu jechuudha. Akkasitti itti fayyadama, obboleeyyan tiyya qaalii. An ofii kiyyaa itti fayyadamee ilaalee, maasha Allah, tabaarakallah, Rabbii gaditti faayidaa hedduu irraa argadhe. Isinillee akkuma san itti fayyadama ilaala, isin fayyada jedhee yaada. Bishaaniin yookaan iraata yoo nyaattanii geessitan akka kiniintiitti ciccirte dhiqeessanii ciccirtanii liqimsuu hin dandeettanii bishaanii wajji jechuudha. Yookaan immoo akkuma isiniin jedhe isa kana ganama garaa qullatti kaatanii bishaan isaa kana jalaa dhugdanii, isa kana illee immoo bishaan itti naqattanii kaattanii akkasitti guyyaa lammatallee dhuguu hin dandeettanii. Qullubbiin faayidaa hedduu qaba. Ofii kiyyaa itti fayyadamee ilaale isin fayyada, isinillee itti fayyadama. Zanjabilli isa kana xiqqeessanii ciccirtanii burcuqqootti naqattanii itti fayyadamuu hin dandeettanii. Zanjabilli akkasuma faayidaa hedduu qaba. Loomillee faayidaa hedduu qaba. Akkuma isaan hundi keessanuu beektanii isa kanallee itti fayyadama laalaan. Ofii kiyyaa hedduu itti fayyadamee baay'ee na fayyadee jira. Summa alhamdulillah, Rabbii kiyyaa gaditti alhamdulillah, Rabbiin dhibee hundaa nu haa aafi'u. Dhibama keenya kulli Rabbi nu haa fayyisu. Rakkata keenya kulli Rabbi rakkoo nu haa baasu. Nagaa muraada nu guute Rabbiin biyya keenya nu haa galchu. Inshaallah isin jedha, akwaanii akwaatii qaalii, warri beeytan warra hin beeyneef daddabarsaa. Inshaallah dhibamaa keenya kulli Rabbi haa fayyisu. Rabbii waa hundaa sababaa nu godhee nu haa fayyisu. Kiniiniin yeroo hedduu hakimii ofitti gurru baay'ee akkasumas nu fayyadu. Inshaallah isa kana itti fayyadama. Inshaallah bi'idhnillah isin fayyada. Barakallahu fiikum, jazaalakum khairan. Akkuma naqaatii YouTubeiin kun addisidha. Haliimaa YouTube channel jedhama. Subscribe godhu, like godhuun, commentiin na jajjabeessa. Wanta hin beekne immoo gaafadha. Barakallahu fiikum.